السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Egaa salaama sadii qara'ee, salaamni takka warrumaas jiruu fi salaamni lammaffaan ammoo warra biyya keessa jiruu fi salaamni sadaffaan ammoo warra biyya keessa hin jirree fi jechuu barbaade salaama sadiin kana walitti aansee. Bismillah walhamdulillah wa usalli wa usallimu ala khayri khalqillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man saara ala manhaji. أولا فنحمد الله تبارك وتعالى على نعمته الظاهرة والباطنة الذي من الله علينا ولو عددنا عدده ولا نحصى وما بعده. إيقا والحمد لله رب العالمين. ربين هنغانا نرافدا مالي في وجدتن قرآن ربي دبيتنا مركانيسي وقليل من عبادي الشكور. الربي لين ترباب سديتين الدنيا تلما من تكيسا وقليل من عبادي الشكور. ربي نما هاغو نما مراسك أبجد نما نقلتهم فتو. إيقا درسة فارون كربي على ماتك هاغا قرأتو ميسن مرتي كيسان والحمد لله رب العالمين. Egaan haasiyaa kana bakka irraa eegalu sin beeku, bakka itti goolabu sin beeku. Haa ta'u dubbii dabeessaa san goonee bakkuma eegallee fi bakkuma rabbi namaa laaffiseen dubbii eegalanii. Alhamdulillah dura irratti lubbuun jiraatuu fi har'a gahuun kun waan guddaadha. An kanatti na mul'atu yoo jiraate waa takkatti ifitti himee waa takka illee amansiisee jira. Namni lubbuun haa jiraatu malee waa takka hin ta'u. Yoo du'e carraa hundaan qabu waan ta'eedhaaf. Egaa dursa irratti dubbii tana ka'umsumarraa namni martuu kaasee deemaa ture waan ta'eef dhugaa dubbatuudhaaf dubbiin martuu hin dagatamti, ta'aziyaan hedduun hin dagatamti, hin dabartis. Waan hin dagatamne tokko ammoo yoo jiraate nama haadisaa konkolaataatiin, nama aksidantii bishaaniin haa du'u, ibiddaan haa du'u, tasa waa wayii haa ta'u, aksidantiidhaan namni daara duniyaa gubbaa dabru yeroo hedduu dagatuun isaa ulfaataadha. Sanniin keessaa ammoo haadisaan achi durallee dabarte hedduu jira. Amma boodallee dhuftu hedduu jira. Dhiyootan faan isin martuu akkuma quba qabdan godina Arsii Lixaa aanaa Dodolaa laga Ukkumaa naannoo magaalaa iddoo kajaamsanitti konkolaataan teennaa achirra dabartee nam 8 du'e. Dhiyootan ammoo nama 18 du'e. Isin martuu akkuma quba qabdan san. Kana jechuun rabbiin keenya dalagaa isaa guyyaarraa hin dhaabu. Fa'aalun limaa yuriid. Waan fedhe dalagaa laa yus'alu ammaa yaf'al. Waan fedhe dalagus bakkuma jirtutti osoo hin fedhin dirqamtee jaalatuu fi galatoonfatu malee homatuu fi isa alatuun hin danda'amtu waan ta'eedhaaf. Duuba wanni hin dagamtan takka yoo jiraate ammoo xullaaba ilmii an waa hunda keessaa nam tokko ka tokko lama namoota nu biraa dabre keessaa ka yoo si yaadachiisu taate namni tokko Sheekh Umar Ashaagoo ni beekanii magaalaa Asaasaa kan jiran isaan abbeeraa tahanii fi Quraana qara'ee subhii deebi'ee masjida keessaa ba'ee gurfaa bultii keessa taa'ee Quraana qara'u jira. Sheekh Abdulqaadir guyyaa har'aa kana darsiin hin jirtu, imala kana addaan hin kunnu, itti gaafatamummaan keenya magaalaa Sagureetitti wanti kuni haa deemnu jennaan wallaahi alaaziim Quraana qofa walitti cufanii uffata mudawwara takkaa jalabiyaa ofirraa qofan qaba lafa kaawanii bahan ciree hin nyaanne laaqana hin nyaanne halkan san qabrii bulan. Mucaan tokko ummaan tiyya kun as keessa jiranii alhamdulillah haadha haafiza rabbiin nu cinaa kaayee sun isin maraafu haadha taatu qabaa haadha xullaabaati. Isaanii wajjin Quraana qara'ee jira. Ustaazni Quraana qaraa'isanis kunoo isaanii anilleen kana guddisanii barsiisan na guddisan isaanii ustaazni Quraana na barsiisuu fi ilmiilee garaagaraa irratti hin baradhe yeroo jalqabaatiif isaanii. Mucaan tokko isaan gubbatti Quraana hafaze. Gaafa inni Quraana hafazu san waggaa 2 masjida keenya salaachise. Haadhaafilleen abbaafilleen isa tokkicha. Ilma jee abbaalleen ka laakkaatu haatilleen ilma kiyya ka jettee laakkaatu isa tokkicha qaban. Rabbi ammoo waan dadhabe hin qabu waa hunda danda'a. Mucaa san Arabiyyaa haa qara'u jedhee annaahu akka qara'uuf ture magaala sanii fuudhee magaala Saguree geessee asoo akkasi jiran waggaa turtii waggaa 2tiif haadhallee osoo hin argin abbaallee osoo hin argin magaala tana magaalaa dhaloota keetiiti nuun deemtu malee jedheenii gaafas jamaan kun jamaa Sagureetii dargaggeeyyiin kunniin magaala Sagureetii warri waliin tatteemu sagantaa san abbummaadhaan wajji socho'an akka itti gaafatamummaatitti illee dura jiraadhu jamaan kun Reedwaanii fi Urgeessaan waliin jirra akka miseensa olaanaatitti warri guyyaa san rabbiitu qadara godhee adda nu baase malee jamaa kan akkanumatti waliin jirra ture. Jamaan as keessa jira namni jamaan xullaaf hedduu jira ustaaz Tamaanfaan. Duuba waggaa 2 haadhallee nagarre abbaallee nagarre. Deemnu malee jedheen anuma dirqisiisee masjida irra na jalaa fiigee qabee humnumaan asoo inni akkasii na jalaa fiigu qabee makiinaa gubbaa korsiiseen. Akkasumatti yaanee namni gariin faan Muhammad Amiin faan kan heexoo isaan namni gariin kan hitayyaa namni beeku jiraatu mala xulaabni ni beekanii. Nu'uu magaalaa keessaa baane matooraan nu jala dhaqqabe. Na jalaan deemina Rabbi sodaadhaan jechaan adda walaa deeme. Akkasitti jama'aan kanneen haalli isaan ittiin dhufanilleen haalli isaan ittiin dabranilleen waa hedduu garaa nama nyaatu. Wayita magaala Kofalee geennee gabbuune haati konkolaataa bira dhaabbachaa akka waan eegduu fakkaate mucaan kun. Ayisuuziidha dargaggeessa mucaan kun humna qaba. Wayita utaalee gabbuu haati ichi bira dhaabatti niqaaba uffatti. Haadhumaan itti marame otuma konkolaataa irraa gabbee. Faka'anna dhaaka liqaa'ul wadaa. Akka waan wal arkaan tuni wal arkaa dhumaa fi dhaammannaa fakkaatti. Haadhaan tana wal harkanii adda ba'an yoo akhiratti Rabbi walitti fide malee duniyaatti amma booda wal arkuun hin jirtu. In dabre namni martuu namoonni dabran takka takkaan osoo gaafne haala garaa nama nyaatu. Mucaan kun ammoo nafaqaa barsiisaa bira gala. Dubbiin Rabbiin dalagu kun hedduu addaan hin fagaattu. Nafaqaa isaan bira gala. Ummaati yoo quraana qara'e ustaazni qaraa sanas jira. Masjida sanii magaalaa sanitti taraawiiha salaachisa. Waan hedduu garaa nama nyaatudha namoota hundaa osoo irraan kaafne har'aan illeen jara isaan jarri kun guyyaa san nu gaggeessanii nu biraa hafan. Nuti warri gaggeeffame akka marattu haa taanu dachaa neqee jirra. Warri kaan dabranii Rabbi shahiidummaa isaan waffaquu qabrii kun waggaa 3 bulanii jiranii. Asoo hatta law kaana dhaaka al-yawm yawmu al-intihaa lataqaabalna fi daar al-aakhira. Qooda duniyaa keessaa qoodni nuti qabnu hanganuma waan taateef silaa har'allee wal harkuu baanne akhiratti wal harkuun kenna waan oolle. Haa ta'u ammoo namni jiraatu kun akka marattuun taan obsaa, taan dhoksaa, taan ifitti himaa, taan of amansiisaa akka hundattuu inuma jiraatanii har'a geenne waa hundaafuu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Egaa obboleewwan keenya kanneen hedduu isaanii ana bilbilaan yaamee ana qaamaan na dhiyoo jiraniif bilbilaan waamadhee jennaan namni martuu naan dinne Rabbi sinaa galatoonfatu namni hunduu fiigee nu bira gahee dhufe ulfaadhaa barakadhaa jechuu barbaada. Egaa baatiin 4 guyyaan 15 bakka tana gaciisee guyyaa har'aa kana baatee guyyaa 4 fi guyyaa 15 lakkoofsiifne. Daara duniyaati. Gaafaan na dhukkubsan hedduun quba qabdan namni hedduun Abdulafiis faan nama na baatee Keerlaand na geesse. Inni illee narra dhufee jira. Gaafas namni isa dura natti illee seenan jiru as Nasraddiin Haji Abdullah as kee jira. Abdulafiis Haji Qaasim as kee jira. Isaan namni gaafas na baatanii bakkaan ciibsanii hospitaala na geessan. Achii deebinee baatii 4 osoo hin beekin lakkoofsiifne. Daara duniyaa jechuun hanganuma obboleewwan keenya. Har'atti ammoo anilleen akka jiraatutti illee jiraadhu keessi kiyya fuulli kiyya arrabni kiyya sammuun kiyya nagaa na qabdi qaamni illeen tokko tokko miidhama. Hidhaa tana waggaan 3 addan baane carqii takka ta'amma as jalaan ani hidhadhu tuni waggaa 3 takka addan baane guyyaa dheengaddaa xurii isiidhaa qulqulleessanii jennaani wallaahi wasaka takkaa waa dhiqanii nam wanni marti wasaka qaba. Wanni isarraa ba'e osoo Rabbi sin garsiise. Ana ammoo nan laafti qaamatti yoo na aansitu hedduu garaa na nyaatti. Saniif ammallee Turkiin waliin deemuu deemti ammas hin hafne. Obboleewwan keenya wanni jechuu barbaadu an alhaasil namni duniyaa tana keessatti wamaawamaan gorfama. Namni dhimmi fayyaadhaa namni na beeku fayyaa yaada ta'ee yaadaan. Maaliif amma barifaafaa wajjin asuma akkana yaanu takka wamooyitu na mudata dhiyoo tana faan gaafa Shabdi Shakurfaa hojii jirra. Masjida Sa'iid Yaasiin kana keessa lafa dhawe. Asuma sida ol seennee masjida keessa lafa dhawe. Bakka ka'umsi gaafa sirraa ta'e akka wanni kana lafa dhawe. Haa ta'uti ammoo wanni godhan hin jiru kama akkana lagaan deemu kana faan akkuma jedhame san gaafa kophaa kiyya bulee hedduu takka sodaadha. Waan na dhufu hin beeku jedhee balbala faan osoo hin cufatiin bulee lafti bariite akkasuma deema alhamdulillah rabbil aalamiin. Dhiyoo tana ammoo manaama tokko arkeetiin jira. Isin maraan jaaladha waan ta'eef manaama nama jaalattanitti himanii. Ahmad kana Rabbi jazaa haa deebi'uu fi dhimma kana dhimma Turkii yaala kiyya kana eegalee Biiftuu Travel Agency ka Sultaan Alkheer beeksisu ha isaaniiti abbaan dhaabbatichaa isaanii. Sheekh Zubeer illeen isaan gubbaan yaalaman. Ustaad Abubakar Ahmad gaafa sarjarii ta'an sheekotiin biyya keenyaa hedduun hanga Sheekh Ahmad Mustafaan faan isaan irraan deemanii yaala kana xumuratan. Biiftuu Travel Agency jechuun abbaan hunoo isaan har'a nu bira jiranii. Tikeetta illee namni naamure isaanii. Haala fayyaa kiyyaa hospitaala achillee guutuun guutuutti namni hordofaa jiru isaanii. Ammatti illeen haala mijeessaa jiru isaanii. Yoo manaamaan arkeetii ittillee hin himne amma isinitti himuu deema. Asoo nam tokkotti hin dubbatin, asoo doolaara takka hin qabatin, asii Turki dhaqee daayirektii irra dawwale. Ahmee bar Turki gahee jennaan duuba silkiin kan keessa 96 69 ta'e naa dhufe akkam jennaani Badhee wayii keessa deemaa dirree wayii keessa itti dawwallaan maal barbaadama maal si gargaara jennaan Shamsaddiin na ergeedheen. Shamsaddiin obboleessi kaachi jiru jira kaan amma bira deemu jechuudha kaachitti na simatu. Shamsaddiin na yaami Shamsaddiin aswaam Shamsaddiin wal harkin dura hospitaala seenee kasiree gubbaa ciisu namni na laalu sani doktorri san dubartiidha na laaltee qaama guutuu na laaltee kun olaal wanni takka wanni si dhukkubu hin jirtu ka'ii bahii naan jetti. An akka na dhukkubu namni na beeku marti akka na dhukkubu ni beekani hin bahu na yaaltu malee asirraa ka'ee hin bu'u jedheen wallah jennaani ka'ii bahi takka seeraan si to'anna naan jetti. Na laale an takka ammoo hin bahu jedheen as keessaa. San booda akka waan poolisa afaan fiddee siree gubbaa kaaftee na baafteetti na fakkaata. Duuba walhamdulillaahi rabbil aalamiin namni tokko ammoo saahiba kiyya sulxaana kheyriitti dubbii tana haasaweetiin jennaani an manaama kana akkanatti hiikuu fedhaa naan jedhe. Doktorri san doktorri si laalte ummaa tee tasi argatte takka ummaa tee tashaggar kaatii bira jirtu lama jara lamii fi gabroota rabbii dubartiin takka du'aa isii kadhatte san keessaa hin baatu tasi yaalte isiidha malee doktorattii miti naan jechuudhaan jawaaba kan naa himnaan wa'aana wasaddaqtu dhaaka alxulm anilleen akkasuma dhugoomsee mirkaneessee biraa dabre maaliifu akka isin martu beeytanii manaama tana akkuma abbaan itti hiikkatee deemti. Egaa alhamdulillah na haasawa gara naan eegalaa gara naan xumuraan hin qabu amma sirna galatoonfannaa haasa'uu barbaada. Egaa galatoonfannaa kana keessatti namoota hedduu kan dagannee fi kan dhiifneetu jira. Akkasuma akkuma jenne kana namoota biyya keessatti hedduu nu cinaa dhaabbachaa turtan hedduu takka ulfaadhaa galatooma. Ustaazi kiyya Ustaaz Sheek Habiib Hussein Sheekaa akkasuma jamaan dhaabbata guddaa misoomaa fi nageenyaan beekamu magaalaa Dodolaa keessatti kan argamu dhaabbata DMG miseensonni isaatii fi hooggantoonni isaa guutuun galatoomaa jechuu fedha. Akkasuma maatiin kiyya maatii Xaayiroo Yaayyaa kan biyya Ameerikaatitti argamtanii akkasuma Kaanaadaa fi biyyoota garaagaraa keessatti argamtan hamilee keessanii fi kabajaa fi deeggarsi keessan guutuun nu bira gahee jira. Galatoomaa jechuu barbaada. Akkasuma obboleewwan kenniin kan biyyoota Awurooppaatii fi kan biyyoota Eeshiyaa keessatti argamtan keessatti biyya Duubaay, biyya Saa'udii akkasuma Joordaanii fi biyya Kuweet keessatti biyyoota garaagaraa keessatti argamtan hundi keessanuu galatoomaa isin jechuu barbaada carraama kanaani. Obboleewwan kiyya hariyoota kiyya Awwal faan Amiir Muhammad faan Awwal Waayyuu faan ijoolleen biyya Giriik jiran asoo kaambii beelaa kee jiran asoo dalagaa hin qabne waliin baran ijoollee kana obboleewwanii na beekan bareechanii na beekan anillee bareechee isaan beeka. Biyya Giriik keessatti kaambii baqattummaa keessa jiran ka dalagaa fi waan nyaatan hin qabne birraa dhiyoo tana dabre kana isa eeggatan qamadii kana asii warri haamee fi achitti haa erguu fi fedhanii jarri san waan qabanirraa yuuroo qarshii 2000 takkaa immoo qarshii biyya keenyaa qarshii 300 birri 50 fi birri 32 kaash achii baasanii jamaa kana asitti ergan. An hedduu takka nama raree isaanuu waan nyaatan kan qabne haalli irra jiran haalli mijataa keessan kan jirre biyya baqattummaa fi kan biyya baqattummaa isin marti keessanuu immeej godhaa laalaa gadi ulfaatu. Rabbi isaan haa galatoonfatu. Isaan keessaalleen alhamdulillah namni biyya deemu ga'e namni Ameerikaallee seene jira. Isaanillee bakka isaan deemanii namni martu kaayoo qaba imala isaa keessatti kaayoodhaaf qeebanii isaan rabbiin galmaan haa ga'u. Itti aansee ammoo uummata keenya uummata biyya Oromiyaa keessa jiru magaalaa kana kana jechuun hedduu takka waan natti ulfaatuudhaaf magaalaan marti biyyi marti haqan irraa qaba waan ta'eef wal dabarsuu fi zollomuu ta'a maqaa kaanii kaasanii kaayyoo dhiisan. Jimmarraa namni dhufee osoo na gaafatanii galan Heydar Shaafaan konkolaataan lafaan dho'e. Ni beekta warra Jimmaa Ustaaz Amaan Shamsuu ni beekta jedheetiin yaada. Heydar mucaa Jimmaa san ni beektanii. Asoo as dhufanii na ziyaaranii na biraa galan konkolaataan lafaan dho'e. Maxxansuu isaallee miidiyaa irra quba qabdan. Wanni godhan tokko illee hin jiru. Ganama kana namni as sagantaa kana kaleessatti hime asoo an subiin salaatiin ganama kana nama Shaashamanni irraa ka'ee nama dhufee jira. Namni haga bakka nama jaallatu haga bakka namaa qabu waa hunda namaa ta'a. Warri biyya tana kee jirtan keessattuu Oromiyaa kee jirtan magaalota kaasuun akkuma isiniin jedhe kana hedduu ulfaatuudha. Maaliifuu barsiisaan Kadiir Dolola irraa ifaajee guddaa fi waan guddaa nurraa qaban. Uummanni Shaashamanneedha, uummanni Adaamaadha, uummanni Diradawaadha, uummanni Jimmaa, Iluu Abbaaboor, bakka warri Baalee Roobeedha. Bakka hundarraa haqa nurraa qaba waan ta'eef kana kana jedhee addaan qoqqooduun waan nutti ulfaatuu fi akkanuma dhiisa walumaa galatti jechuu barbaadeeti. Itti aansuudhaan ammoo maqaa namaa ebaluu yoo jedhee namni martuu akkuma wal beeknuuni isin dhugaa na biraa qabdanii fi ulfina na biraa qabdan waan beekuuf ebaluu ebaluu jechuun natti ulfaata. Isin mara keessanuu rabbi isin haa galatoonfatu. Itti aansuudhaan ammoo ummata miidiyaadha, miidiyaarra wal beenu ummata sooshaal miidiyaadha, warri feesbuukaa, warri tiiktaak marti keessanuu galatooma. Maaliifu namni takka qarshii, namni tokko qarshii takka sababa malee baasee hin kennu. Baasanii kennanii isin marti keessanuu warri miidiyaa tiiktook, warri miidiyaa feesbuukaa, akkasuma ammoo obboleewwan keeniin ka guyyaa gabaabaa keessatti sagantaa kana akkuma dhaga'anii rifatanii guyyaa tana murteessanii Wixata dabre kana sagantaa guddaa tokko gubbaa turan obboleewwan keeniin warra iimoodha. Iimoo gubbatti jamaa qaraa'isan. Namni hiree barbaadachaa biyyaa bahee bakka jiru sanitti barnootaaf haala fi mijeeffata. Ustaazonni barsiisan nu keessas kan jiran jiran, nu birallee kan jiran hin jira jirani. Nuraddiin Xaahaa nama biyyaan baa jiru garuu abbummaadhaan nama hedduu ifaajee qabudha. Akkasuma Ustaaz Muhammad Abdishuu, akkasuma Ustaaz Muddassir guyyaa har'aa kana Adaamaa irraa kaleessa dubbii tana itti himnaan asoo atuu hin deemin nulleen fedha kennaan du'aa isii gochuu feena waan ta'eedhaaf egaa rabbiin dubbii tana walii qabe ifaajee nun barbaachisu sanuma dhufnee shaarakna jedhanii kun obboleewwan kenniin Ustaaz Muhammad Abdishuu, Ustaaz Muddassir Jeelaan kun guyyaa har'aa Adaamaa irraa dhufanii nu keessatti argamanii. Isin marti keessanuu ulfaadhaa, barakadhaa. Nama amma dhaamannaa tanaan adda bahee gammachuudhaan walitti deebi'u, gammachuu galataa walitti deebi'u rabbi nu haa taasisu. Isin mara keessanuu ammoo rabbi fayyaan isin qormaatini. Waan fayyaan qabdu hanga tokko argee jira, isteeppii wayiidha. Isin mara rabbi fayyaan isin hin qormaatini. Rizqiin wanni martiin dhaqqabamti wallaahi. Garuu dursa carraa fayyaa amma maallaqni waliif funaaname kan ana waan takka bichatti amanan. Dawaa bita beeka malee fayyaa hin bitattu nama nu'an. Tikkeeta narraa mura akka achi dhaqu na godha. Dawaa fi haala guutuu hin mijeessa, laakiin ammoo fayyaa bituu hin danda'u. Kun ammoo fayyaan wama rabbii kaleessa namaa kennee wama rabbii namarraa fudhatudha. Isin marti keessanuu warri dhuftanillee dubbii tana awwaatanii nu keessatti argamtan ulfaadhaa, barakadhaa, fayyazaakumullahu khayral jazaa isinin jechuu barbaada. Warri kaanillee warri nu bira hin jirrelleen ulfaadhaa jechuun kun dubbii xiqqaa miti. Namni jechi martinuu jechatti nama galatoonfatu qaba. Arabiffa keessaa shukran, Ingiliffa keessaa thank you, Oromiffa keessaa galatooma, Amaariffa keessaa እናመሰግናለን. Kana jechuun dubbiin dubbii xiqqaadhaa miti. Dubbiin galatoonfannaa kun jechoonni martuu waan lafarraa qabu qaba, waan ittiin wal galateeffatan. Galatooma ammoo galata ammoo guddaa rabbi isin haa galatoonfatu. An haasaa ustaazaaf dhiisaa asomaan fedhin sheeyni reefu duubaan dhufan saniifin abdeen na dursinaan isin sheeka durse. Ustaazni kenna aalimni guddaan galaan irraa dhufanii Sheekh Abdulqaadir nu keessatti argamanii du'aa illee isinii haa godhanii. Ammatti haasawaa suma irra gabaabsee isaanii dabarsaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.